Umman Oromo ijoolleesaa afaan dhaloota isaaniin akka barataniif qabsoo cimaa taasisaa ture. Bara 2010 hawwiin uummata Oromoo biyya isaa handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee keessatti eebuu afaan ofiin ijoollee ofii barsiifachuu milkaa'e. Manneen barnootaa afaan Oromoon barsiisuuf banaman keessaa isaan muraasni mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Jeneraal Waaqoo Guutuu, mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Jeneraal Taaddasaa Birruu, mana barumsaa Burqaa Waayyuu kaasuun ni danda'ama. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti jaarmiyaan barnoota saayinsii fi aadaa UNESCO qorannoo bara 2005 geggeesseen barnoota qulqullina qabu kennuuf wantoota murteessoo ta'an keessaa inni ijoon afaan dhalootaan barsiisuu akka ta'e qorannoodhaan ifoomsee jira. Daawwattoota dhangaa Finfinnee, qophii keenya har'aatiin manneen barnootaa magaalaa Finfinnee keessatti banamanii hojii baruu fi barsiisuu afaan Oromootiin kennaa jiran keessaa mana barnootaa Burqaa Waayyuu sadarkaa tokkoffaa fi mana barnootaa Artist Haacaaluu Hundeessaa sadarkaa tokkoffaatti argamuun haala jiru odeeffannee jirra. Nu hordofa. Bara darbe sababa rakkina akka biyyaatti nu qunnameen sababa dhibee koronaa vaayirasiitiin mitootessa 4 irraa jalqabee manni barumsaa akka biyyaatti cufamuun isaanii yaadatama. Haa ta'u malee bara kanammoo osoo dhibeen kun jiru of eeggannoo taasisa. Barumsi akkamittiin itti fufuu danda'a waan jedhu akka mana barumsaattis qophii adda addaa taasisaa turre. Akka kutaa magaalaa keenyaatti akka kutaa magaalaa Nifaasil Kilaaftoottis waajjira barnootaa wajjin mari'achaa waan baay'ee hojjechaa turre jechuudha. Biiroonis sadarkaa biirootis ol laallee waamicha adda addaa nu taasisaa, deeggarsa adda addaa nu taasisaa, karaa isaaniis mari'achaa qophii taasisaa turre jechuudha. Barattoonni keenya walirraa fageenya isaanii eeganii maaksii isaanii fayyadamanii anillee akkuma kana wantoota fayyadamuu qabu guuttadhee saasarii illee maaksii illee godhadhee kan barattoota kan haala of eeggannoo qabuun barsiisaan jira. Waa'ee koronaatiin wal qabatee jalqabumarraa hubannoo uumneerra. Hubannoo uumuu qofas otoo hin taane barattoonni keenya mana barumsaa gaafa seenan bishaan bal'aas qabaachuu baannu sochii manni barumsaa ijaarsarras jiraatu of eeggannoo akka taasisaniif qabeenya qabnutti fayyadamne harka isaanii dhiqatanii ganama akka isaan seenan mana barumsaa keessatti maaksii akka fayyadamanii fi nyaata mataasaa qofaa akka nyaatanii fi walirraa fagaatanii mana barumsaa keessatti akka isaan barnoota isaanii hordofan yeroo irraa hubannoo kennaa jirra. Ijoollee waan ta'aniif yeroo tokko tokko haalli itti dogoggoran jira waan ta'eef kanaaf barsiisonnis hoggansi mana barumsaas barattoonni ciccimoonis barattoota kan akka hordofanii fi hubannoo uumaa akka deeman irratti hojjechaa jirra. Namni tokkochi akka vaayirasii koronaatiin qabamuun barbaannu hundi keenya maaksii godhannee saanitaayizara fayyadamuu fi bishaan dhiqachuun barbaachisaadha. Manneen barnootaa adda citanii turanii deebisnee jalqabuuf hojii hubannoo uumuu sosochii garaagaraatu taasifame. Sanatti isaan seemmoo barattoonni akkamittiin dhibee kanaaf osoo hin saaxilamin barnoota isaanii barachuu danda'u kan jedhu istiraateejii yeroo rakkootutu ba'eet daree keessatti barataan barataa 25 yoo lakkan teenye deebi'ees immoo of eeggannoodhaan golgaa afaanii funyaanii godhatanii akka baratan iddoo harka dhiqannaa kanadha kan mijeeffame. Keessauu maateriyaaliiwwan kanneen kennuuf karaa biiroo hojii bal'aan hojjetamee bulchiinsa magaalaa wajjiniin ta'uudhaan barattootaaf raabsamee jira. Ammas hojiin kun kan ittuma jirudha. Dabalataanis wanti adda taasisu dhibee kana ittisuuf ogeessonni fayyaa almoost 4 ta'an qacarriidhaan karaa biiroo fayyaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee wajjiniin ta'uudhaan qacaramanii manneen barnootaatti ramadamanii ittisa dhibee kanaatti irratti fi hubannoo kennuu irratti hojii kana hojjechaa kan jiran ta'uu isaati jechuudha. Manneen barnoota afaan Oromoo kun erga banamanii
ijoolleeni duraani maatiin manatti afaan Oromoo dubbata ijoolleen immoo alatti afaan Amaariffaatiin baratti. Kun dhiibbaa guddaa qaba jechuudha. Waan gama hundaanuu dhiibbaa guddaa qaba jechuudha. Ijoolleen sun tokko barnoota irratti cimtee bahuudhaaf afaan dhalootaa ishee sanaan osoo barattee irra caalaa achiif gochuu akka dandeessu saayikoolojikaalee saayinsiidhaanis kan mirkanaa'edha jechuudha kun. Rakkoo kanatu ture dura. Amma ijoollumti mana barumsaa afaan Amaariffaa keessaa baatee dhufte suni amma umrii daa'imummaa keessa waan jiraniif afaan Oromootti deebi'anii afaan Oromoo isaanii baratanii qabxii olaanaa galmeessaa jiru jechuudha afaan Oromooti. Kun immoo akka amma fakkeenyaaf ijoolleen bara kana akka fakkeenyatti isin kaasu kutaa 8ffaa qoraman ijoollee duraan afaan Amaariffaatiin barachaa turanii Atsamoyer maatiin afaan Oromoo argannaan gara afaan Amaariffaatti afaan Amaariffaarraa gara afaan Oromootti deebisee ijoollee isaanii baratan. Successful ta'anii parsantii 100 ijoolleen kun darbaniiru afaan isaaniitiin baratanii jechuudha. Afaan isaaniitiin asitti barachuun isaanii iyyuu baay'ee fedhii guddaa qabu. Kan afaan illee hin beekne dhufanii asitti afaan baranii afaan sanaan barachi sirriitti fedhiin isaanii baay'ee daran olaanaadha. Baay'ee kan namatti tolu waan ta'eef afaan isaaniitiin baratu afaan maatii isaaniitiin baratu waan ta'eef fedhiin isaanii akka barattoota koo hubadhutti fedhii guddaadha kan isaan qaban afaan kanaan barachuudhaaf. Aadaa isaanii akka baratan, afaan isaanii akka baratan, afaan isaaniitiin akka hojjetan, afaan isaaniitiin akka jiraatan gochuuf qaqqabnee jira. Manneen barnoota naannoo kanaa baay'ee isaa keessatti barattoonni afaan Amaariffaatiin baratan daree keessatti Amaariffa kan isaan baratan. Mana barnootaa dareedhaa gaafa gadi ba'an afaan Oromiffaatiin walii galu jechaadha. Kana jechuun afaan Amaariffaa barbaadanii osoo hin taane waan rakkataniif qofa barachaa akka isaan turanidha jechaadha. Kanaaf egaa barattoonni afaan isaaniitiif gaafa baratan afaan isaaniitiin waan barbaadan uumuu danda'u jechaadha. Afaan isaaniitiin aartii hojjechuu danda'u jechaadha. Kanaaf afaan ofiitiin barachuun faayidaan inni qabu waan salphaa miti. Kanaan dura rakkooleen turan dhaloonni afaan dhaloota isaatiin barachuu dhabe rakkoolee gurguddaatii irra gahaa ture carraalee hedduu darbaa ture. Kanaaf isa kana keessa baasuudhaaf immoo wal tumsinee qaamni dhimmi ilaalu hundiyyuu dhimmamtoonni barnootaas ta'u qaamni dhimmamtoota barnootaa bira dhaabbatu hundis irratti tumsa taasisnee barnoonni kun akkaataan itti lafa qabachuu fi dhaloonni akkaataan itti carraa as keessatti garaa guutuu ta'een argatee afaan dhaloota isaatiin barachuu danda'u taasisuudhaaf barataanis barsiisaanis manni barumsaas qophii cimaa taasisaa jira. Finfinneetti afaan koo baruudhaan dhaloota irraa dhalootaatti akka darbuun taasisa. Bara dhingaddaa afaan Amaariffaa qofa waan ta'eef qabxiin kootis gadi bu'aan ture. Afaan Oromoo barachuu kootiif waan gammadeef amma kan afaan Oromoo kana qabxiin koo olaanaa akka ta'u nan baradhee sanaan galmaan goo barbaada jechuudha. Amma afaan Oromoo mana barumsaa caalu keessatti barachuu kootiif gammadeen jira. An akka Oromoo tokkootti carraa mana barumsaa Finfinnee keessatti banamu kana argate hunduu Oromoon naannoo kana keessa jiran hunduu oduu danda'anii ijoollee isaanii afaan isaaniitiin barsiisanii natti tola. Afaan ofiitiin barachuun yookaan immoo afaan dhalootaatiin barachuun faayidaa guddaa qaba barataadhaaf jechuudha. Maaliif hubannoo gahaa argata. Sodaa tokko malee waan gaafachuu qabu gaafata. Kanaaf ofitti amanamummaa guutuudhaan barnoota isaa akka hordofu baay'ee daran sadarkaa olaanaatti gargaara jechuudha afaan isaaniitiin barachuun. Manneen barnoota baay'ee irra ta'uu ilaaltan amma ijoolleen baay'een hin kufti. Yoo kuftu duubni isaanii yoo qoratamu afaanicha hin danda'an rakkoon isaa kanaa jechuudha. Kanaaf ammayyuu Oromoo baay'eetu iddoo baay'eetti afaan Amaariffaatti kan barsiisuu jira jechuudha. Magaalaa Finfinnee keessatti. Akka bulchiinsa magaalaa Finfinneetti hojiin guddaan hojjetameera. Hojiin guddaa maaliif kuni waggaa dheeraa waggaa 150 magaalaa afaan Amaariffaa duwwaan barsiisaa turte manneen barnoota hunda keessatti afaan Oromoo banuu jechuun salphaa miti. Injifannoo guddaadha. Manni barumsaa afaan Oromoodhaaf Finfinnee keessatti banamuunsaa aadaan Oromoo akka guddatu. Kaayyoon Oromoodha afaan Oromoo akka guddatu eenyummaan Oromoo Finfinnee keessatti akka dagaagu aadaa fi duudhaan Oromoo Finfinnee keessatti irraanfatamee ture akka inni deebi'ee dagaaguuf guddatuuf gaaffii uummanni Oromoodha qabsoon Oromoodha irratti godhamaa ture mootummaan deebii deebisee deebiin sun nuun immoo akka inni galma ga'uuf tattaaffii guddaa gochaa kan jiru ta'uu keenya. Akka mana barumsaa keenyaatti yoo fakkeenyaa fudhanne
manni barnoota kun bara kana keessa kan baname haa ta'u rakkoolee jiran hunduma rakkoo jiru akka jirutti qabanneet barnoota karaa guutuu ta'een wal gargaarree an geggeessaa jirru rakkoolee ballaa jira rakkoolee sana ammoo kana baluuta osoo hin jedhin waliin taane rakkoolee sana furree itti deemaa jirra manneen barnoota biraallee akkaatuma kanaan bifuma asitti baruuf barsiisuun geggeeffamaa jiru kanaan iddoo garaagaraa rakkooleen as jiran jiraachuu danda'u bifa kanaan danda'anii lafa qabsiisuutiin dhalootaaf booruudhaaf wabii ta'uun barbaachisaadha jedha. Dareewwan ijaaraman kana keessa arti gaalarii hojjechuuf jirra bakka barattoonni keenya barnoota qalamaa qofa osoo hin taane haartiidhaan bobboca mataa isaatiin mana barumsa maqaa ogeessatiin moggaa'edha waan ta'eef barattoonni barnoota akkaadaamii qofa baratanii akka keessaan baane arti gaalariidhaaf kutaa qopheessine jira waan ta'eef sana keessattis qabeenya qabnuu fi baay'ee tanuu ramadameen meeshaalee muuziqaa barbaachisan illee bituudhaaf caalbaasirra jirra jechaadha. Manneen barnootaa afaan Oromootiin barsiisan akka babal'atanii fi fedhii guddaadha kan jiru akkuma fakkeenyaatti yoo fudhanne bara darbe yoona kana manneen barnootaa 146 qabna walumaa galatti bara kana gara 192 olitti guddisne kan sila jedheeyyuu fedhii. Maatii barattootaatiif kan hin jedhu manneen barnootaa bira dhaabbatanii rakkooleen tokko tokko jiraatanis rakkoolee sana mana barnootaatti dhiyaachuutiin ijoollee isaanii hordofuudhaan karaa guutuu ta'een manneen barnootaa waliin ta'uudhaan hordofuudhaan jajjabeessuudhaan akka isaan baratan jajjabeessuun barbaada. Afaan Oromoo immoo afaan saayinsii afaan teeknooloojii afaan qo'annoo fi qorannoo ta'ee akka addunyaatti bayyatoo jira. Kanaaf kanammoo eenyutu guddifata abbaadha jechuudha. Kanaaf maatiidhaaf kan hin dhaamu koottaa wajjin hojjennaa daa'ima keenya irratti dhala keenya irratti investaa goonu wajjin haa hojjennu beekumsa qabnu maallaqa qabnu horii qabnu daa'ima kanneen irratti baasne haa hojjennu afaan Oromoo haa guddisu. Maatii barattootaatiif dhaamsiin qabu barnoonni Finfinnee keessatti kennamu kan biraarra adda ta'ee utuu hin ta'in kaayyoo afaansaa dagaagsu aadaasaa dagaagsu duudhaasaa dagaagsu ta'uu beeke barattoonni isaanii akka isaan sirriitti qo'atan qayyabatan barataa cimaa akka isaan ta'an dorgomaa akka isaan ta'an manni barumsaa kun dorgomaa akka inni ta'uuf nus kan irratti hojjetaa jirru ta'ee maatiin nu duukaa hiriiree akka manni barumsaa kun kanarra dagaagun dhaamaaf. Ijoolleen afaan keessanii dhaloota keessan beekuun barbaachisaa waan ta'eef afaan Oromootiin baradhaan jedhan. Ijoolleen Finfinnee keessatti dhalatan aadaa safuu ni beekan turan. Mana barumsaa kana keessa erga eegalanii qabanii Oromoota kallattii garaagaraa dhufan faana waan arganiif aadaa isaanii duudhaa isaanii barachaa jijjiirama bicaakoo irratti argee jira jechaadha. Yookoo daree bara ifaa godhi daraa biyya nagaa godhi daraa birraa maaltu wallaalaa birraa maaltu caalaa birraan baree daraa abbaaboon daraaree daraa. Manneen barnootaa babal'isuu qofaan galma miti waan tokko ta'uu danda'a barattoonni achi keessatti baratanii dorgomaa ta'anii akka ba'aniif hojiin hojjetamuu qabu bal'aadha inni kun immoo karaa biiroo qofa miti kan galma ga'u hawaasni keenyas nu bira dhaabbatee deeggarsa akkuma kanaan dura taasisaa ture taasisuudha hordoffiin maatii barattootaa baay'ee murteessaadha.